Shamarran miitee maal argattaa? Miidhuu mitiin kun akkamittiin shamarra tokko harka kee keessa gashitaa yoo barbaadde baastaa. Yes, har'as jira. Maal jedhuun sin jaaladha jedhuuni? Maal rakkina qaba yoon sin jaaladha jedhuun? Kottu kottu. Inni sona jaallata. Ittiin hima. Har'as safara keessan hin jira. Safara keenya jaalatti itti fakkaata. Lakki safara keessan qofaan maa miti. Kan biraa maal dharee? Kan biraa guyyaa biraan sitti hima. Har'uma tumatti himte immoo wayya. Waan natti himtu qabda turte. Eeyyee, lakki hin jiru. Fuulli kee garuu waan jiru natti fakkaachisa. Hayyaa ta'u yoosuma wal agarra. Tolii nagaatti. Eessa jirta? Tole nan dhufa. Maal qaba tumatti himte tate? Anas irratti bariira. Sodaataadha kunis akkuma koo. Namitti jaarsatti kan ishee kanaas xumurameera bakka. Akka isheen itti na ilaaltu miskiina koo. Shamarran miitee maal argattaa? Miidhuu mitiin kun akkamittiin shamarra tokko harka kee keessa gashitaa yoo barbaadde baastaa ija qofaan waan isheen jaallattu baruudhaan kana baruu ni barbaadde yoo ta'e ansii jira biraa jare. Haasaan kee dhumuu kan hin deemnu. Latii duukaa jaalalan jalqabin. Jalqabdeetta yoo ta'e immoo asuma irratti dhaabi. Siifin jechaa jira. Dhageesse? Hin rakkatiin. Nan barfadhe MC'tti kana jala nan deema bakka. Kottume. Maakii akkam gooteet? Ishee kan ishee already xumureera. Natti immoo didee na jaallatti garuu anis immoo ittiin himne ittiin hima maaltu mana irraa harcaasin jaalladhan jedhaan. Ayi dhugaa nan gadda. Mucaa bayeettii sana miidhin garuu miidhamuun irraan bareedudha. Eenyu farraa bareeda miidhamuun narraa bareedaa. Qoosaa dhiisi dhuguman jechaa jira maali? Jira minii namni nam amala isaa irratti hundaa'e miidha. Akkas godhati. Shamarran miidhamuun irraa bareedu. Miidhamuun irraa hin bareedne jedhiiti koorsii kenna. Haala kanaan ofii kee miidhamtute shamarran hin miidhamanii. Si'a meeqan sitti himani? Guyyaa tokko lama dhuu kanuma wanti miidhaman hin jiru. Hin sodaatin ati. Tole? Haa ta'u Nan deebi'a. Ciao. Jabaadhu. Maakii Eenyudha immoo naga dhisme? Dhaabbadhu hiriyaa latiidha. Na bartee? Sin barriin ture nagaadhamti. Nagaa koodha fedha kee ta'e daqiiqaa muraasa si haasofsiisuu barbaadeen ture. Tolee rakkoon qabu latiin garuu isa jira har'a sana agarre. Wal bukkee turre waa'ee masaan si haasofsiisuu barbaade iyyuuti. Akka itti jaallattu beeka. Innis na jaallata jettee akka itti yaaddu beeka. Eeyyeen akka inni na jaallatu beeka. Anis immoo baay'een jaalladhaan. Garuu immoo abbaa dursee walitti himutu dhabame malee. Akkuma amma akka inni na jaallatu dhuftee natti himaa jirtu anis akkan jaalladhu nitti miti tokko nu godhe abbaa olmaa keenyaa ta'e. Akka itti jaallattu immoo argaan jira. Inni garuu gonkumaa si jaallachuu hin danda'u. Naaf hin galle immoo atis akkuma isaa qosaa baay'istaa? Eeyyee inni hiriyaa koodha. Baay'een isa jaalladhas. Wantan isarraa jibbu yoo jiraate garuu isa inni jireenya shamarraniitti qoosudha. Kanaafin amma kunoo dhugaa jiru sitti himuu dhufe. Dhugaa jiru natti himuu dhufte siin ijoolleen dhiiraa garuu akkam walirratti naaftu turetti na dabarsi. Dhaabbadhu na xumursiisi kaa. Tole waan haasoftaa sa'iitii na gadhiisi. Latii duukaa jaalalan jalqabin. Jalqabdeetta yoo ta'e immoo asuma irratti dhaabi. Siifin jechaa jira. Dhageessee? Hin rakkatiin. Eeyyuu sirrii jette. Nyaatameen oolu. Geesse fokkaata jedhi bakka chao siin bilbila. Ishi chao. Oo Maakshaa Eessa jirtaa? Naannoo safara keessan eegee nama moolu duuba deebi'aa jira. As deebi'i anis safaruma keenyan jira waan sitti maati. Tole. Tole. Saarii Akkam? Akkam nagaadhamti? Nagaa akkam ati? Jirra kunoo eessaa galaa jirta reet? Jaalli koo biroo waliin galaa jira. Ati eessa deemaa jirta? Jaallee koo isinillee nama wal barsiisuun beektani kottaan illee deemee kan koo si barsiisa. Erga yoomi immoo deemi kara qeensii bara. Kottu maarreen barta. Nyaatameen oolu. Heeloo. Namatti duukaa jirtu. Maatiin koof maatiin ishee waliin jaallatanii. Natti hin tolle ishee duukaa si dubbisu. Geggeessitii naa bilbili. Tolii, rakkina hin qabu. Buunnoon qaqqabu jedhe. Bakka yeroo kan biraa wal sin barsiisaa, amma suuqii deemeen deebi'a. Akkasii guyyaa tokko sii baruun koo nafu. Ani kan kee baruun koo nafu. Ciao bakka. Tole, ciao. Geggeessitee? Eeyinoo, gaggeesseeraan, kottu. Tole, dhufe. Maaliin nama akkamii duukaa deemta? Hiriyaa koodhaam. Sirrii min isaanii hin beektu moo sirriidhamni jedhamee haasa'amamu waa'ee maatii isaanii nama ta'u? Maaliif? Haa, of eeggadhu. Nama akkasii duukaa hin deemin. Ishi. Maaliif na barbaadde ree? Anoo asitti himuuf jedhee maaf deebitee riisaariin? Uff, takkaa sitti meera gaanatti hin deddeebisin. Sitti meera miti inni akka inni shamarran si taphatu. Taphatu yeroo jettu anan sitti taphachaa jiraare? Anoo asitti himuuf jedhee. Maal? Maaliif deebitee riisaariin? Ani gaa waanuma isaanii jaalladhu, tokkooma isaanii. Gaafa xaaxaa ishee fixxu na waame, ani rukkutee durba rukkute jedhamuun barbaadu. Maaliif deebitee re'ati? Qodaa bituu qabu tokkoon dagadheen. Baay. Dhugaa. Ani immoo kunoo biteen deebi'aa jira. Bitatteetta? Wajjin deemnee binnuure? Lakki, anuu dadhabeera, nan gala. Nagaan ture. Maal ta'e fuulli ishee? Ati garuu hiriyaa kee hammam amantaa? Baay'ee nama naan malee san jaalala koo dhoskadhee rakkadhu. Sitti machuu sodaadhee san jaanja'u. Isaan kan onnee natti ture itti madhodhee na jajjabeessaa ture. Bagan durseetti qophaa'e malee silaatiin nan gaabban ture yoona. Maal? Kottus tan agarsiisa. As dhaabbadhu, dhaggeeffadhu, waan jiruun barta. Akkam oolte? Nagaa koodha. Maaliif na barbaaddi? Waan ati yeroo darbe natti himtee sammuu koo keessa na naanna'aa ture. Isa kam? Waan baay'een si taasise. Isa waa'ee latii natti himaa turte. Dhuguma nan jaallatu fakkeessaa na wajjin jiraachaa jira. Uff, takkaa sitti meera gaanatti hin deddeebisin. Sitti meera miti inni akka inni shamarran si taphatu. Taphatu yeroo jettu anan sitti taphachaa jiraare? Taphatu yeroo jettu anan sitti taphachaa jiraare? Eegaa, dhimma biraan qabdu yoo ta'e nan deematti, nagaan ture. Nama manuun awwaalanidha jechuun sun sirriimadha. Eeyyee, kana dhagaariyyaan natti itti boontu. Haa ta'u, ati sirriima jette, amma galii boqodhu. Anis immoo nan deema. Deemtee immoo waayyoo akka hin goone. Maaleessaa nama akkasii duukaa hojiin dhabe moo lammaffaa? Chaa. Ciao bakka. Laala. Laala. Dhaabbadhu gu. Ahaa, as jirta moo? Falmaa mirga shamarranii. Hin falmi takkaa deemte. Maan eessaa dhufaartati? Si dhaggeeffataan deema, amma mati maal irraa qabdaayyuu itti naamatta. Isheenuu naa ta'a jetteetti maaltu si qore siinii? Maal, obboleettii kee dhamoo haadha kee dhamoo intala daada maaltu si qore siin? Shamarraniif akkas hin ta'in jedhee si'a meeqa sitti manillee sitti naanu rakkoo hin qabu, garuu ati waan akkasii dhiiste. Amma seensiin fiddee na dhaggeeffachiisaa oolte moo? Ani isheedhaaf waan gaarii yaada, isheen fiddee shira natti xaxxi. Namuma hin taatu ishee matu. Barri itti gaarummaan gaarummaadhaan deebi'u dhumeera. Dhiisisa keessaa bayate. Amma deemi. Ayii durba. Hin deebiin. Silumayyuu kaayyoon kee kana jaalalee hiriyaa keetii toon ta'ee jiru akkamitti sin jaaladhaan jettati. Hin saalfattu? Maal qobaa deemta walatiinoo wal loltammoo? Akkam wal lola, diinni keenya wal lolu malee. Ergan si argee garuu waatee utuun sitti himee natti tola. Amma immoo maal nama miti naan jechuufi dheengaddoo sin jaallatu maal maal naan jechaa turte. Namni jaalala dhugaa akkasiif qabu garuu akkamitti barta? Akka latiin na ilaalutti, akka latiin natti haasa'utti, akka latiin na faana jiraatutti, akkasittiin beekan jaalala dhugaa. Si miti, barichumadha kan jaalala sobaa jaalala dhugaa namatti fakkeessu. Ani garuu jaalala dhugaan siif qaba. Nan qoosa naan jedhe. Lakki, qoosaa miti. Baay'een si jaalladha. Jireenya koo gara fuulduraas utuun si wajjin jiraadhe natti tola. Silumayyuu kaayyoon kee kana jaalalee hiriyaa keetii toon ta'ee jiru akkamitti sin jaaladhaan jettetti hin saalfattu? Jaalala koo ibsachuutti wanti na saalfachiisu hin jiru. Dhugaa moo? Icci. Ati garuu hiriyaa ma qabdaa jedhamaam. Hiriyaa kee kana ganna takka obboleessaatti ilaaltuun kanatti kanatti amantuun. Ati garuu amma hiriyaa ma qabda jedhamaam. Hiriyaa kee kana ganna takka obboleessaatti ilaaltuun kanatti kanatti amantuun. Nagaan hin dursu. Maal nagaani? Nagaa maali jira? Maal siin jedhe? Wayyo. Waan akkamii argina? Maal sin jedhee? Sin jaalladha anaan jedhu. Eenyu? Hiriyaa makee. Anaan. Jaalala maalii? Jaalala maali akka ta'e maalittiin beeka reen? Jaalala maali beektati? Jaalala obbolummaadha? Isa tokko kana na aarsaa? Lalaa moo? Anaan hin amantu jechuudhaati. Ture ibsime. Lakkinni qalbii akkasiin qoosu boo. Hoo. Maakiidhaan maal jette guu? Sin jaalladhaan jedheen. Si dhoksaan ture malee immoo dhuguman jaalladhaan. Na dhageesseetta miti? Kan hin miidhin sin jechaa tureefis waan hin jaalladhuufi. Tole, bakka wal agarree sofna ce'u. Nama dhiba. Maaki. Erga inni sin jaalladha sin jedhe, hiriyyaa koo sirriitti hin beekan, waan tokko fayyuma naasa'u. Kanan isittis qadheefi sirriitti na dhaggeeffadhu, jaalala dhugaaf miti. Erga hiriyyaan koo si jaallata jaalala dhugaa ta'e immoo utuu isa wajjin taate si wayya. Dabalattee immoo yeroon si ilaalu jaalala dhugaaf hin taata. Namni jaalala dhugaa si kennuu danda'u immoo dhuguma isa sirriittan hiriyyaa koo beekan gaabbitu. Kanaafiyyuu isa wajjin ta'a bakka. Lammaan kee kosii wayiidha. Amma jaalala jaalala. Ee jaalala.